Oo Abdii. Haa tolfuuf. Ahlan wasaalan, ahlan wasaalan. Akkam nagayaa? Nagaa. Fayyaadha? Fayyaa. Eessarraa deemu jirtu? Aboo karaa ispoortiitiin deemu jira. Aboo bargaanis ammaan si barbaadu deemu jira. Haajaa takkaafin si barbaadu jira. Haa maaliif na barbaadde? Aboo haajuma takka kaayete hin agartuudha. Maaliin argamu ani hin argu? Aboo laal kaa. Maal? Dhiibaa si dubbadhu gaa. Aboo barkaa aboo obboleessa kiyya dhaluma takka tanuma na jaalattuun dhabe barkaa dhalaan ammaa laal kanuma nama laaluu eegalte beetetti fincaa baanan kan. Oo kushaapuma takka na agarsiista kaa akkan qoma dhiibee deemu kaa bar na tutuffatte ilaala qalli nama kana ilaalteeti takka hundi si anuma bira dabarte kaa fincaa san takka kushaappii san na agarsiista. Bakka ispoortiitti tokko Awwa homaan tana na agarsiisa kaa. Asitti hin ta'u seerri na. Awwa rabbi ijji takkuma na agarsiisa kaa Awwa taa'i, obboleessa kiyya. asitti hin ta'u, asitti Takkuma na seerri ni- agarsiisa kaa obboleessa kiyya takkuma na agarsiisa. Ayyaa asin agarsiisa. Takkuma na agarsiisa. Garuu achi koo booda. Ammumaan tana na agarsiisa kaa takkuma na agarsiisa. Guunii fi kushaappii dhawitu. Akkana qabadhu. Akkana immoo hafti. Yaa gogaa akka mudhiin tiyya waa dureen waliin nan jirtu. Akkamiin jaa? Miila kan kee ol bira fidi. Aya. Miila ol bira fiddee. Ee fide kaa. Haa diriirsi. Uno. Miila diriirsi. Aa. Laa ilaaha illallah tuqqee amaadha malee akkami? Akkana bu'ee amma gad. La ilaaha illallah. Akkana ka'e amma. Akkamitti? Akkanatti ol Hiiki boo idda Hin mudhiin kufin gaa hin kufin. mudhiin nama hin cittu. Hin cittu. Laa ilaaha ammaa ona cittee bara. Aboo qiyaamaa gaatti seenne rabbuun hayyoo nu gargaare malee. Aya akkam jaan? Mee akkam irra naa deebi'a kaabdi. Gabbuu gaa irra si deebi'a. Irra naa deebi'a. Alaa, alaa. Irra naa deebi'a aboo. Way qiyaamaadha malee tun waa. Akkasii. Laa ilaaha illallah aboo. Aboo qiyaamuma kaatun. Ati akkanuma jettaasa? Akkanumatti hin jiru. Ogguun demoo? Ogguun daa miti gaa. Yaa mudhii si cittee dhiisati ganaa waa ilmoo waan dhaltu. Yoo akkana taate ilmoo hin dhaltu dhiisi. Ah, tun qiyaama. Uy, yaa bo, yaa abdi. Yaa barganuma lafaan qaba mudhiin na citte ganaa waa ilmoo hin dhalu. Akkuma keetitti masheenee si'a. Yoo waatee immoo maaliitti sima. Garuu akkanuma akkitti dalagan. Akkanuma aboo. Amma garuu baasii haa xiqqishoo. Amma booda kafeetii wajjiniin wal baran. Aboo ganaa baasaa yoom dalaydee baasa. Laal. Kafeetii wajjiniin wal baran jabaadhee bara amma. Laal. Ammaan tana takkaa hundoo hin baratu. Aboo bareeduun toloo dhufte booda. Eegtanoo. Maal taate bareedduu? Dhaabbatu. Haa akkaminni? Anaa jiru inni nan beeku. Ispoortii ni beektaa maaliif hin beekne? Bara amata 30n ilkeedhaan itti cabse bara ispoortii. Laal qirsii laal. Harka kiyya laal. Kun hundi qirsii wanti ijatee jira gara. Laal eessa hundirra laal. Laal. Garta. Way nana bantuumi laal kun hundinuu ispoortii irra naa beeka. Kaakaandii hundaan beeka laal akka haadha isaatti laal. Laal laal. Agartee? Ottu na agarsiisa ammaa dhukkeetti kaasa. Ottu deem na dura bu'i. Bareeddu haa qofa qofa. Bareen ispoortii yoon beekuu baadheewu bareedduu akkatee irratti hin du'aa. Haa lakki dhiifama barre laala deema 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 dura bu'i. Deema. Hayyu akka minni. Bara kan inni mana mana Lakki baree qaamni qirsuma. Yaa waa. Ee bara qirsi jira qirsi deemu kan inni jira. Bara jechuun waa bira Ati asumallee giyu asumallee eega kana godhan asumallee asuma raf eega kan nallaarii nagaa kan godhan uma eegi malee. Aboo dhahaatti deemne maa dhaabbata? Ee dhayi. Dhadhai. Koo kaanas argiteemi? Lakki qoy wayii dhayi naan jette laa akkamitti takka lafarra deemu jira. Tana dhayeetti isa. Kun akkam godhata boo deemtee haa? Miti tana dhayeetti jirta. Hootu boo? Lakki miti tana dhayeetti jirti qoy kaa. Deemas. Fincaan si qabe? Ay, ee na qabe. Ay. Na yaadachiiftee fincaanee bara amma fincaaneetiin jira. Ay. Iyyee fincaan tos deem gaawa. Nin deema bar fincaaneetiin jira. Ay. Mana kaati. Mana maaliif baantu? Mana babbareedaa ijaartan wallahi. Maala dhaabbatte. Mana nama fakkaata. Lakki maaliif irraa namni tokko bara hokkaanis namummaa afaan jiran isa. Hokko. Ummaatan baantu wayi. Oh. Ajjeesa kun olaal akka inni godhe sanuu akka nama ispoortii danda'u niin tuma jeen dhufne kun solloqaa maaluma ta'e isa waan takka laaltumame immoo du'e. Ganaa laal na dhagaye. Horaan hin jiru dhiyaadhu haan haafisi. Deema amma. Solloqaa an dhugaan seene gisee inni akkas sanuu maal ta'e isa kun tumame du'e maal ta'e. Abbaan maal ta'e kana fiigaree kun deemu manni biraan deemu. Hai. Ob. Awo. Yaa ab. Awo talbu. Oh. Nagaya. Maal Maal taate? taate siiroo wayinitti himte yoo. Maal taate moo? Akkana mashuuroo qoqorsuun akkana qoqorsee lafarra yaabbanii saqi. Agooree kun nagaya manni biraan deemne. Na qoqorsee na galakkise yaa. Eenyu inni? Hin beeku waan tokko maqaan mucayyoo sanii jireenya itti dhaqeemi. Ati duraanuu dogoggora seente waan hin beekne takka itti seenteeti nin beeka jettee waan hin beekne akkamitti nama gammachiisuudhaaf jettee mooraalii namaa eeguudhaaf jettee sanuu isin sin dhalaadha bara. Dhalaadhaaf jettee jecha amma akkana biyyee si laaqan jechuudha jenne. Biyyeen laaqamu kana dura silaayin an nin tumaa nin tumamaa nin tumaa beekte amma ati deemtee namaa wajjin waliin loltu ture. Aboo dhugaa amantaa abdii kiyyaa wayinitti himte aboo. Dhufte. Bilbila keetti firraa ga'e dhiileetiin firraa godhe eenyu mudhii kun duraa deemtaa. Deemee eenyu daarin laayitaami bilbila keetti firraa ga'e deemichi. Intal seetaan akkasii biyya laaqamee aboo. Naa silaa qeemara kibbi. Micciire. Adoo akkasii biyya na laaqasaniisa. Kunis jecha. Wallola qabna nuti. Taa'e kaaree biyya na laayiteemi. Asis kana cinaa Biyya haa taa'e amma. laaqeetiin Taa'e amma. jira. Ergaa takka. Namni boodigaardii barbaaddan na yaammadhaa dhiifamaa jiru. Boomaa sira matanii us an beekaa sun jiru hin jiran. Tajiba. Yaammadhaa jira. Fincaan qofa dhugaadhaan hin fincaan. Fincaan karaa kana na dhufe dureenuu fincaan na qabaate karaa deemu jira oguu isin akkasuma jechuudha. Fincaan qofa fincaan egaa. Ammoo biyya gangalachuu bira qaata laal sittii jiru. Dhakaalaanis jedhaa jechuudha. Kanaafuu gaa diraamaa kana akka itti hubaatan abdii qabna. Nuti sadeenu anis isiinis inninis obboleeyyaniin isin jaa. Chaanaala keenya subscribe godhaa jira. Obsa mee maal qabdi? Haasee gana Haasee kaaboo barreeffuu moo dhukkee keessa narraa. Yoomiin dhukkee silaa keetii miti. Dachii irraan si gangaltee bar ni qoqorse dachitti. Kanaafuu gaa amma ergaa qabu haa isiniif immoo karaa isaatti isin dabarsu. Obsa waan qabdii miti. Ashama egaa kabajamtootaa fi jaalamtoota maatii mirqaansaa wud arras gaa kunoo waan haree qabannee dhufnee jirra. Diraamaa har'aa kanarraa barumsa guddaadhaa fi ergaa guddaa akka irraa hubattan abdii qabna. Ergaan diraamaa kanaa inni guddaan waan tokko osoo dandeettii hin qabne nama tokko gammachiisuudhaaf fedhii nama sanii guutuudhaaf nama san gammachiisuudhaaf waan dandeettii hin qabne miidhaa inni qabu agarsiisaa guutumatti. Kanaafuu warri chaanaala mirqaansaa wuudii faaree taatan sabiskiraayib godhuudhaan maatii keenya ta'a wal cinaa dhaabbannuun isin jaa. Ergaa yoo qabaatte. Chaanaala mirqaansaa wuud sabskiraayib cinaa haa dhaabbannu. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaala mirqaansaa wuud. Akkuma beekamu chaanaalli mirqaansaa wuud chaanaala aartii Oromooti. Koomedii fi diraamaalee adda addaa isarraa argatu. Saniin chaanaala keenya kana waliin taanee haa guddisnu. Chaanaala keenya subscribe, like, share haa goonu. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaala mirqaansaa wuud jala jirtan marti keessanuu akkam jirtan nagaa fayyaadha isiniin jechaadha akka nagaa qabdan abdii rabbi irraa qabna. Kanaafuu araan kana diraamaa kanatti akka bohaartan akka barumsa irraa argattan abdii guddaan isin irraa qaba. Chaanaala keenya mirqaansaa wuud subscribe, like, share godhuudhaan akkasumatti koomentii nuuf barreessuudhaan yoo nuti dogongora qabaanne dogongora keenya akka sirreessannu yaada keessan nuuf kenna yoo nuti gaarii irra jiraannes akka irra jabaannuuf. Yaada keessan nuuf barreessaa. Yaadni keessan nu jajjabeessa. Like tuquu hin irraanfatinaa. Like tuquun wanni barbaachisuuf viidiyoon tun nama hedduu bira geessee akka namni daawwatuuf nama gargaara. Kanaafuu like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa isin jenna. Yaada keessan nuuf barreessaa. Yaadni keessan nu jajjabeessa. Nu komachuu barbaaddanis waan feetan taatanis numa barreessaa isin. Kanaafuu Mirqaan Saawud subscribe godhuu hin dagatinaa. Filannoo keessan haa ta'u.